Ministeri dhimma alaa Iran, Israa'il dhokka tokko malee Gaza Strip keessatti tarkaanfii fudhachuun hayyamamuu fi hin qabu jechuun saatiiwwan itti aananitti tarkaanfiin humna diinaa dursanii dhahu fudhatamuuf jira jechuun akeekkachiisan. Ministeri dhimma alaa Iran, Israa'il sirritti akeekkachiisaniiru. Guyyoota dhiyoo as Iran irra deddeebiin waraanni Israa'il Hamas babal'achuun yaaddoo ta'uu mala jechuun dubbachaa turteetti. Haa ta'u malee yaadni ministeera dhimma alaa Iran amma kennan akeekkachiisa cimaa waraanni kun gara waraana naannootti babal'achuu agarsiisaa jedhan. Gabaasaan BBC baha giddu galeessaa Hugon. J'aimerais faire le point sur les mesures que prend I want to provide an update on the measures our government is taking to help and protect Canadians affected. Waraanni illee seera qaban ammoo dubbii Kaanaadaa irraa dhagaame. Ministeerri muummee Kaanaadaa Justin Trudeau daandiin gargaarsa namoomaa gara Gaazaa geessu akka banamuuf gaafatan. Ministeerri muummee Kaanaadaa kun kana dura garee Hamas dhabamsiisuu qabnaa jechuun deddeebiin dhaadachaa turan. Amma immoo waraanni Israa'el gaggeessaa jirtu tarkaanfii humna ol ta'eera. Ummata Gaazaa irratti ammoo tarkaanfiin hin barbaachifne fudhatamuu itti fufeeraa jedhan. Kanaaf ammoo waraanni daangaa qabaa seeraas qabaa amma booda sirrii hin ta'u kanaaf ammoo daangaan ummata miidhamaa jiruuf haa banamuu jechuun gaafatan. Warri lixaa kaleessaa ammoo garee Hamas barbadeessuu qabnaa dhabamsiisuu qabnaa jechuun dura dhaabbachaa turanii fi Hamas dura baanii iyyaa turan. Amma immoo of duuba deebi'u irratti argamu. Barbareen abbaa dhaabee deebitee gubdii akkuma jedhan ammoo uummanni Filisxeem kaleessaa warri inni qubsiis har'a ibidda isarratti roobsu irratti argamu. Israa'el yakka waraanaa raawwachuu malti jechuun UN gama biraatiin akeekkachiiseera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii UN lammiilee Gaazaadhaaf ulaan gargaarsaa akka banamu gaafachuu itti fufeera. Yakki waraanaa Israa'el raawwatamullee itti jira jechuun UN gama isaatiin akeekkachiise. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota aanolee Global Media odeeffannoo keenya mata duree tokko irratti xiyyeeffatu ammaas qabannee dhufneeti jirra. Mata dureen keenyas waraanni Israa'elii fi Hamas jidduutti adeemaa jiru lubbuu lammiilee kumootaa galaafateera. Miiliyoonota ammoo qeef qabeenya isaarraa buqqiseera. Kanaan ammoo waraana kana warri lixaa halkanii fi guyyaa garee Hamas balleessinaa jechuun Israa'el faana dhaabbachaa turan. Amma immoo dubbiin jabaachaa adeemu hordofee warri lixaa Israa'elitti dacha'uun walitti garagalaniiru. Kanaanis Israa'el ammayyuu rifaatuu hamaa keessatti argamu. Darbee ammoo pirezidaantiin Ameerikaa Joe Biden boru Israa'elitti ni imalu. Iraan Israa'el akeekkachiisu. Ministeerri dhimma alaa Iraan Israa'el dhorkaa tokko malee Gaazaa Strip keessatti tarkaanfii fudhachuun hayyamamuu fi hin qabu jechuun saatiiwwan itti aananitti tarkaanfiin humna diinaa dursanii fudhachuu ni jalqabamaa jedhan. Guyyoota dhiyoo as Iraan irra deddeebiin waraana Israa'el Hamas babal'achuun yaaddoo ta'uu mala jechuun dubbachaa akka turte miidiyaaleen addunyaa gabaasaa turan. Haa ta'u malee yaadni ministeera dhimma alaa Iraan amma kennan akeekkachiisa cimaa waraanni kun gara waraana naannootti babal'achuu agarsiisaa jedhan. Gabaasaan BBC giddu galeessa bahaa irraa yaada isaanii laatan. Yakki waraana Israa'el Filisxeem irratti raawwachaa jirtu akka malee hammaachaa waan jiruuf dhaabbatu taanaan addi diinaa qolattu sa'aatiiwwan dhufan keessatti tarkaanfii humna diinaa dursanii dhahu fudhatamuuf jira jedhan ministeerri dhimma alaa Iraan Hussein Amir Abdullah ibsa laataniin. Akka Hussein Amir Abdullah jedhanitti qaamni addaa diinaa qolatu yookiin ammoo The Resistant Front jedhamu garee cimaa Libaanos keessa jiru Iraaniin deeggaramu Hezbollah dabalatee humnoota waloo naannicha keessa jiranidha jedhan. Kana jechuun waraanni naannootti hammaachuu mala waraanni ammoo achitti dhalate taanaan balaa biraatu uumamaa jechuun addunyaan sodaa biraa keessa galteetti. Torban darbe gareen Hezbollah fi humni waraana Israa'el karaa daangaa Israa'el fi Libaanos walitti dhukaasanii akka turan gabaafamaa ture. Kun ammoo waraana kana keessatti adda biraa uumame ta'uu mala jedhame sodaa guddaanis ture. Hezbollah kan jedhamu kun meeshaa waraanaa gurguddaa misaa'ila daangaa Israa'el keessaa haleeluu danda'uu fi loltoota sirritti leenji'aniif muuxannoo waraanaa qaban kumaatama akka qabutu dubbatama. Qaamni adda diinaa qolatu yookiin ammoo The Resistant Front kun gareewwan Iraaniin deeggartu Sooriyaa keessaa maaddeeffachuun daangaa Israa'el fi Iraaq irra socho'anis akka malee hammata. Biyyoonni lixaa ammoo Iraan waraana Israa'el Gaazaa kana akka hin hammeessineef irra deddeebiin akeekkachiisan.
Amerikan tiba kana ammo irawan goda jirtu akka dabdus gafacha turteti anga mati walitti buinsi danga cewu to atamera atomale Israel halella la farra Gaza kese tiga gese tutanan alle kun jijira mu mala ajdani hedduni amanani Israel ammo haga yonatti warana lafa guddates injel kabne warani kun lafa injel kabame tanana ammo biyonni warana kanatti irmatan danga hinkabanin soda warralitati kanafa mo Amerikan irada debin Iran kan ake kachiftu wan waranni kun hammachu malufi jachun dubbati yota lita kaysa warana kan adda durumman kallola turanifim akasumas ammo gare Hamas niballe sina jachun dubbacha turan ministra mumme Canada isanjal kabati ministri mumme Canada asa guya waranni kun jalkaberra kasani guya la mawlitti ansani dubbatanin gare Hamas shoror kaysitota gare ammo ummata ofiti fille hiyanne da ajechun wan Hamas dubbacha turan kanafa mo Israel fan akka jiranis da ajecha turan ministri mumme Canada ammo ya kale safa la isa akka sjechun dubbatan danding gargar sana mo magara Gaza tiges akka banamuf addunyaf Israelis gafatan ala hama namoni miliona la matuka sadike sa jiran de garuf gargar sia tatamani barbachi sa ajechun dubbatan ministri mumme Canada Kanadan Israel mirga halelu ofra etisunik abdikan jadan namni kun kanasammo Kanadan dina kofra etistuf ni degerti jadan garu jadan ministeri mumme Canada warani len serak aba ammo warani gafa gaggefa mudanga darbo hinkabu jadan shoror kesuman yero hunda etisa hinkabu kan jadan namni kun gocha shoror kesuma Hamas wanti sirri tau sabam ni de fachu dan denyu hinjiru jadan Hamas ummata Filistemiste Awi sani sera kabesan bakka bu indanda ujachun parlamati dubbatan. Alellan Hamas Israel ratira wotel la milen Canada shankan ajjefaman yotaw. Sadi ammo amma le achibu teni sani labame rajadan ministeri mumme Canada. Kanastesan, alellan Israel amma Gaza ratiga gesa jirtu danga olte era kanjadan ministeri mumme kun. Kanaf ammo ulangar garsa ummata miskina itindak abu dandaw banamu kabajachun Israel gafatan. Adunya nis wan kana fala barbadu akakabdu amom asa parlama ratikale sata sisanin ministeri mumme Canada kun dubbatan Justin Trudeau yota darban kaysa irada debin garen Hamas badu qaba shoror kaysuman ummata fiyan nedaba mu qaba warra jadan kaysa isanjal qabati amma imom manni miskin nyati kaysa tiduma wanjiruf waranni kun fala hinta ujachun innenis wanjijira me fakkata Anuma walin kawal fakkatun ammo dabanni motomota gamtomani ibsa arra kennen lamile Gaza da fulangar garsa kabana mugafa churra tergam yakki warana Israel irra wata mumalus balla kajru ake kachisera UN UNiti dubbihimtu commissioni mirgota namo makanta terabinan Israel lamile Filistem kaba Gaza irra gara kibati akka sochon gafa chuti dabanni Kenya ya dera ajete namota naga dirqama andadda barsun serai dila dunya ti cabsu ti fudata mumala ajete Biji toko yero lola yakka warana rawat dimmi kun ammo daddacha yakka idila dunya yokana mom ICC dan ilala majeteti Israel misensa daaba kana miti Filistem garu misensa daaba kana ti jeteti ibsa berati ammo shamda sanin halilla namota naga irati tasifam kesuma yero isan Gaza irraba katajiranit kama wala bankorata muakka kabus gafateti iti dabalun namilan Israel butamani jiranis hatataman haldure toko male akka gaddifaman Abata UN ni tamo dubbimtun kun gafateti Israel yero amma lamile ishe dibato kof sagaltami sagaltan Hamasin butamani akka jiran daddebin himachurrati argamti darbe ammom Israel ummata naga irratti dugugga sanyis rawwateti jachun imannan yero addadda irratti diacha tureram akka fakkenyat guyyota darban kaysa Iran irra daddebin Israel ummata naga irratti alella rawwat hamme siteti darbe ammo dugugga sanyi rawwateti jachun Iranin Israel himachun ishe ni adatamam.